Alex Taayye, ati na beektaa? Richi Hin beekaboo, riisitaan sii fidaa baran. Riisitaan fidee asirra si kaaya. Aboo, akkamitti? Wallaahi wabillaahi, riisitaan fidee si kaaya. Rabbii musliimirra irraa kiristaanummaa naa jijjiiru na nyaattee jirta. Mee as bahi, viidiyoo eessatti si argee si nyaadha yaageen? Bakka tokkummaa. Kunoo ragaan kiyya takkaffaan Kaalid Namassee namas jalaa jiru kana ol galcha. Kaalid Namasseen kun guyyaan inni itti ergu hawaalaa dalaga, mucaan kun Dirredawaa keessa jira. Itti ol galchaa, kunoo Kaalid Namasseen kunis quba qaba. Riisita waliin qabna. Riisita waliin qabna. Ragaa guutuu qabna. Nuti akkana lafarraa kaaneen dubbannu. Harargeen Mana tokkummaa jedhama. Asumatti shaada qabatta wallaahi. Anuma shaada si qabsiisa amma. Amma shaada si qabsiisa. Akkatti hidha saramaa hin duune shaada si qabsiisa. Tokkoffaa irratti Aboo tokkoffaa irratti dhaggeeffadhu. Tokkoffaa irratti hin jira dawaan jiru an. An Saudi Arabiyaan jira. Bakka aboo, bakka ati jirtu irratti sitti ergeen sin jira maallaqa. Biyyan turre, biyyarraa deemee Hin turre. dalagaadhaaf gaafa biyyi bakka inni itti sitti ergee fi akka nama sitti ergee fi maallaqni san keenya akka ta'e waa hunda sitti agarsiisuu hin danda'a, biroo kiyya. Alex, viidiyoo bahi jedheen kan laalaa dhugaa ta'e. Aboo, as bahi, akkamitti natti ergite yaageeti maallaqa? Ol ba'uu dhiisee riisisuma yoo biyya sana Amma gaa ta'e maqaan nun balleessin bannaati, ijoollee iddoo tokkotti nu argee dhufee sannaa so maqaan akka nu badu hin barbaannu nuyi wanti fuute yoo Aboo jiraate. kiyya, iddoo kamitti na agartee beekta aboo qoyimee? Safuu Iddoo kun agartee tokkummaa. aboo bar. As bahi, viidiyoo irratti siin jedheeti, as bahi viidiyoo. Amantii kiyyarra waan Iddoo hin kamitti jaalladhu sitti qoyate duraan? Bar amantii kiyyarra waan hin jaalladhu hin qabuun siin jedhe. Abboo, amantii kee gad deebisnee siif amantii kee, abboo, as bahi natti dubbadhu. Gaanfure dhiisi gurbaan Gaanfure, ittiin amantii Gaaffaayati gaanfure maafaa. Amantii Matichoo Matichoo jedhamu tokko jira. Matichoo qama'ee mataan itti dhawwee jira. Ijoolleen Harargee irra caala Matichoo. Oyyaa mee bahu qabaatii duwwaa Ijoollee Harargee baasaas ta'uu danda'a adda Bro, baafama. ijoollee Harargee. Abboo, Alex Taayye, ani bar Dirredawaan jiru bar. Musliimaa mi rabbi beektaa meeti? Dirree Dawaa akkanitti kennee jechaan jiru. Alexi, Alexi, dhaabbattee jalqa seentee laaltee ol deebuu dandeessa. Akkana beektuuf akkana hin beekne. Ayyee. Damoo san gubbaan Kaalid Namassee namni as jala jiru kun as jala jira. Isaas ol baasaa, ragaa riisisa waa hunda fidee asirraan kaaya. Bakka. Akkasittoo amantiin hin Abboo kiyya, ani hin safaaxamu ati qoyi dhuguma. Afaan miti qoy, meeti maaliif jarjarta gaanfure? Qoy, tasgabbaa'e meeti. Yoo dhugaa ta'e dhugaadha, yoo dhugaa hin taane immoo dhugaa keetu si baasa. Ati risiita ni qabdaa? Hin qaba. Hin qaba riisita. Hayi. Gaanfure, ati nama birrii irraa fuute hin qabdu? Eessatti? No, eessatti minaamni miti, nama birrii irraa fuute hin qabdu ati? 550,000 nama irraa futee nyaata hin qabdu. Ani hin qabu wallaahi, nama irraa fuudhee nyaadde. Mee wallaahi billaahi jee. Wallaahi billaahi, hin fuudhee nyaanneen. Wallaahi wabillaahi watallaahi, futee nyaattee jirta maallaqa 550,000. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Iddoo kamitti qoyi? Aboo, Suudi Arabiyaatti obboleettii jala sakkannite. Obboleettiin kee maqaan ishee eenyu? Obboleettii kiyya Asmaa Jamaal. Abboo, akkuma warra Arsii hin taane miti. Maallaqni koo fi riisita wanni hundina irratti argamee jira. Alex, dubbiin akka ati kofoltu kanaa miti. Ati Arsii mal argeedha? Qoy dubbiin. An Harargeedha. Aboo, wallaahi isin beeku Arsii Harargeeta. Aboo, wallaahi dhagaan Maallaqa turaa Arsii ijoollee. nyaattee jirtee jima Harargee nyaanne jechuudha. Gaafure. Aganyuu hin arganneem aboo. Viidiyoo banadhu gaa. Rabbii Rasuul yoo sodaate, gurbaan kun Oromoo, gurbaan kun akkana jalaan baane. Oromoo, Rabbii Rasuul yoo sodaate, yoo amantii takka waliin qabaanne, gurbaan kun akka isin jalaan baane. Wayyoo, isa dandagaa. Bar maallaqa nyaattee jirta. Kunoo ammoo uummanni Abboo, biyya yaaddu obboleettiin kee iddoo kam jirti yaaqii? Maallaqa waan nyaattee jirtu maa wanta jette, nyaattee jirta maallaqa. Abboo, obboleettiin kee iddoo kam jirti hin jedhe? Maaliif ati qoy gaanfure mute godhadhati. Rismaan, amma qoy, kan keetti dhumnaati, kan ijoollee Arsii sana deebisiifnu dura. Eh? Kan shamarran Arsii deebisiifnee kaaneeti. Ayyee. Kan keetti deebinaa qoy. Bakka asuma jalaan ta'a gabbuutiin asuma jala ta'a riisitaa fi waa kana kanaan babbaafadhan gasoo. Ayyee. Waatsaappiidhaan naa ergi bilbila kiyya ni qabdaami? Inni qaba bilbila kee waan hunda Alex kiyya. Nuti waa'ee ijoollee ganda keenyaa, ijoollee safara keenyaa minaamin hin beeknu. Haqa irratti haqa wajjin dhaabbanna. Ammoo Khalid kunoo amma Khalid kana Khalid ragaan viidiyootis Khalid bira ni jira. Voice inni mucayyoo sanii kaa'eef maala birri abbaa keetii na gaafattaa jeen birri abbaa keetii maal jeenii mucayyoodha intala dhalaatiin akkas hin jaamu. Namni intala dubartii takka hojii dhalateen akkas jecha akkasiisan hin kaayatamu. Addunyaan tun toboru irraa deemnu maallaqaaf jettee obboleessa kiyya fitti amanteeti waan kana nyaaddennaan mucayyoon nama sii dhiibsu. Eessa jirti amma isheen? Amma Dubaay jirti Suudii irraa biyya dhufteeti Dubaay eega deemte baatii takka mokkana. Wayne wayne. Lafa boonsaa xalaa'uun hunda dubbiseetiin nama hedduutti waan kana keessaan itti ergee karaa miidiyaatti ol hin baasinii jedhanii na kadhachuu ture wallahi Alex koo. Wayne nuti Gurbaan kun amma gara muus godhatee deemee kadhattuus hin qabnu kadhattuus hin qabnu innee utuu qoma dhiibnee haasofnu maqaan nyaatte jedhee. Osoo niif akkana jennee deemnu gaa kunoo saahiba kiyya rabbiin Alex Daayye wallahi dubbiin kun dubbii kijibaati. Aboo dubbiin Wallahi dubbiin kun dubbii kijibaati Alex Daayye. Murtii guutuu osoo akka kee kana jiru miliyoon 10 ta'e bara. Dubbii kijibaati osoo. Aboo waa'ee murtii guutuu nan dhaqu naan aboo dhaggeeffadhu ani Suudi Arabiyaa keessatti barmajuula iqaamaa jiru qabu. Qoy WhatsApp irratti naa dhufeera qoy meeseejiin. Siit erge Rismaame. Ani hin argine qoy kiyya ganaan si ergani. Kun nama 100 as baa ganaa. Wallahi. Aboo ani Saudii keessatti illee bar nama majuula nama iqaama qabu miti. Abbarii qaba bar dubbiin bakka iqaamaa qabachuu miti gaanfuree kiyya. Mee as bahi viidiyooti. Mee as bahi viidiyooti. Viidiyoo bara viidiyoo asiin baa bara. Kun maal jedha Alex Daayye maqaan eenyu jedha? Kun olaal maallaqni nam meeqaa ergamu jira laal. Mee Alex as qabeetuma nu dhugaa wanti kun dhugaa taanaan hin danda'ama. Sirreessitumatti. Aboo wallaahi billaahi kiyyaan hin kijiba yaaki. Fayyaan qabu. Ani hin beeku. Gaanfure qoy gaanfure gaana Aleksiin beekachuu jira misirratti erginaan maqaa wanti taate taate. Alex hin beeku waan hundumaa asirraa gabbuutiin irratti erga maali ni beektaa? Ergi gadi bu'ee. Waannaan waan nyaattee jirtu muslima taatee akkanatti kana uffatti wanti. Aboo muslimummaa dinatti himtu ati naan kennitu ati dhaggeeffadhu wannan si jedhu jechuudha bar. Dhaggeeffadhu. Riisiitii jiru ergi ragaa wajjin. Aboo ani ofittuu bar majuula aboo Suudi Arabiyaa keessatti yaaki. Majuula jechuun maali? Warra iqaamaa hin qabne warra obsarraafi nuti akkasumatti jiraanna. Dubbii gara hin taanetti deemaa jirudha. Akkuma Aboo kiyyaan sitti ergu riisiitii sitti ergu maqaa nama itti ergeetii waliini sitti ergu. Bilbila nama sanaa illee fidu itti bilbila. Kunoo ittiin bilbilaati bilbila nama sanaa qaba yoo ta'e. Ayyee bilbila nama sanaa illee fidu. Manaan jirtu warammaa. Waan tokko duwwaa danaa baasilaan gaanfuree ansi nama na. An qulqullummaa kees garraamummaa kees waan hin beekuuf. Aboo wallaahi Alex Taayyaan waan akkasii wallaahi ani nama jiru wallaahi hin beeku. Aleksii dhaggeeffadhu. Ooyi mucayyoon online irra jirti qoy ittiin share godha kun olaa TikTok irra jirti. Ayyee itti share godha dhuftu. Dhuftu itti share godha. Qoy. Qoy mee mucayyoon fidi. Hin jiru. Aboo tokko illee Alex maalin fakkaadhi jira gaanfuree waliin fakkaadhu moo? Lakki anaan ammas lakkoofsaadhuma taphachuudhumaaf an dhufe. Agatiin borcii qabuudhaaf ijoolleen abbaa qabeenyaa nasi ammoo. Baal moo boola ka rabbiiti rabbiin laal wallaahi wallaahi billaahi rabbiin akka namaan dho'isu wallaahi numa salaatiitu malaal wallaahi. Bakka Aboo wanni kana keessaa jedhamu jinniin hin jiru yaakii maqaa na balleessee ka'e wanti jedhamu dhaqee obboleettii kee ishee godhe obboleettii kee fidi yaakii. Ni dhuftii qoy kun irratti ol godhe. Isaan dubbannaa dhiisii gaanfuree. Laa wallaahi ani konfiidensii yaa hin dubbadda Alex. Oo ayi waan natti Argee hin beeku abboon uummata argee iyyuu. Dhiisi gaafa namni dhiisi. Irraan fuuna. Asmaa Queen jedhi. Asmaa Jamaal ol gashii yoo hin dhuftu. Asmaa Queen ta'ettu qoy ni dhufti. Asmaa Queen eeyyee. Ni dhufti Ol gashi. irratti ol godhe. Ol gashi meemmee. Khalid Buna beektee. Khalid deemi irra saahiba. Ijoollee dheeraa jiran. Rizman. Oo. Bakka hangana caala hin dandeenye. Soba hin danda'u. Wallaahi laazim. Aboo wallahi bakka balleessita guyyaa ki. Aboo as bai viidiyoo ati mi'ati. Namuma kana nama hin beeku wayin si'a beektaa nama Aboo kana. Alex naaf ayyame riisitaan fidee sirraa yaa. Aboo as bai viidiyoo soorreessitan bitaa kai. Gaanfure dubbadhu. Piraankii kanaa jira aboo. Keenya ilaali rabbiin islaamummaa keessaa baasee kufuriin na ajjeesu jette. Aboo silaa kufurii kee jirta. Mucaa. Ila. Oromoon biyya garuu qaba. Hin sobda bakkee Gadi buusi nasu. Silumaanti. Nasu gadi buusi kiyyaa Kan kana. jedha kun. Aleksi nan buusa shabakaan didee mana kennuu na shabakaan didee. Alex kenni motorii. An kan qaba miti boy mee qaba motorii Ishi gadi buusi. Rismaan mee gadi buusi. Piraankii dalagaara, piraankii dalagaara buusaa. Isinirraa eeguu garuu boru viidiyoon sirratti dalagu laali. Viidiyoon boru sirratti hojjedhu laali. Aboo yeroo dalagdu meeshiin irratti dalagi. Akka argutti. Nagee bula. Akka argutti meeshiin kun irratti. Baay'ee fayyaa. Gaanfuree guddisi amma. Imraan. Maqaa sama jettan. Rismaan kan itti jechuudha bara jechuudha bara. Anatu jechuudha bara. Wasa kan wasa addaa jechuudha. Cibba. Eessa baay'eetti na beektan jechuudha bara. Ani ko bari gaanfuree jechuun wallahi eessa baay'eetti beekta. Mataa ummaa keetiif mataa iddoo keessan deeman. Naashaa kilafee wallahi bara kiyyaa ishee naafataa quduraa yaa goluma bahee. Abboo ani wallahi bara waan akkasii keessa bari hin qabu waan. Waa tokko itti bari hin beeku akkamitti ol bahee maqaa koo balleessa yaaqii kiyyaan dayyuusni yaaqii. Kiyyaa kun xurroo lagaa jechuudha bar. Dhaqiitti jimaa qamayi. Aboo kun jimaa qamayi bar jaartii isaa raffisee bar bari golgee ta'a bar ofii isaatii. Jaartii isaa bira bar namarra faafee jira wallahi. Kan jaartii isaa illee bar fedhii irraa baasuu hin dandeenye na beeka yaaqii. Dhaqii dura jaartiin gammachiisi. Akkamitti kiyyaan sagateen ol bahee gaanfurii 150,000 kenna. Aboo yoo rakkoo 150,000 qabaattee rakkoo qabu akkaawwantii maxxanfadhu si erginaati. Walitti si hawwaataadhaati jechuudha. Gaanfuree. Nuyi bar godina Iluu Abbaa Booraatii Buunoo Beddellee keessa hawaasni qubatee jiru iyyuu miliyoona 1 oli Harargeen nu bira qubatee jiru iyyuu nuti nama akkasitti hawaasa qubachiisudha malee nama hawaasaatudha akkamitti akka nuun jedhamu. Abboon nuti bar ofirraa baasnee bar ofii agabuu billee bar uummata dargee bar cawwaaqaa kun bar mattu jechuun uummata kabajamaa bar uummata Oromiyaa kutaa qubatti bar uummata kabajamaa waldaa nuti. Takkaa bar nuti bar gandummaa illee qabnu waa namaas nyaannee hin beeknu. Beekaa takka. Nuti jechuun bar wallahi bar uummata kabajamaadha bar. Ndee nu galateeffachuu Uummata bar naamusa ofii eeggate jechuudha bar. Horii. Akkamitti ol bahee kun kiyyaan dayyuusni jechuudha bar kiyyaan. Isaati mucaa Iluuti ጓደኛ ኙti ጓደኛ Alex Fayi ምናምን gaafa jedhamu na aarse. Rakkoo wallahi kun bar maqaballeessiidha bar kun bar uummanni bar akkasitti bar siistama baafatee ittiin anna ittiin jammaruudhaaf uummanni kun bar wallahi kana booddee uummata hattuudha kun bar siluma bar Harargeen siluma maal qabdu meesii.